me irra guddaa laali? Irra guddaa wanni ilmi namaa itti wal waanyu bakka namni itti mul'atu duuba, bakka namni itti argamu duuba hin agartu ilma namaa ka jedhu. Fakkeenyaaf maaliif hin arakkasatti? Fakkeenyaaf masjiida hin xareenee ka jedhu takka dhageesse haya ta'ee keessatti namticha sada sagaraa xaragu takka maaliif hin eeggayyu sagaraa xaragaa jechuu dhageesse? Wallaahi laa, wallaahi ana maa samictu haadha. Maaliif hoggayyu namni sun dubbata? Maaliif hoggayyu namtichi sun salaata? Maaliif hoggayyu namtichi sun hoggana? Maaliif hoggayyu barsiisaata? Maaliif qabaataata? Haadha huu nama sagaraa xaragu takka namatti waan dhageesse. Haadha kulluhu yarjicu ila alhasad. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu. Osoo rabbiin isin qormaatne lubbuu teessan qormaataa jaa. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu if gaafadhu jecha kana maaliif hin jee? Hojii kana maaliif hin hojjedhe? Ittaqillah, adh-dhulmu dhulumaatu yawmi alqiyama. Jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, miidhaan aati nama muslimaa miitu dukkanawwan guyyaa qiyaamaati. Jaa Rasuli sallallahu alayhi wasallam, يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتاب المسلمين. يا نما أفان أمنت يا توت أفان أمنت منافق وتتل اللي برسول لي أمة مسلمة جزء أزاغنا مالف أمة مسلمة هن مالف كنا جاءني أمة مسلمة تتن. يا ورى أفان أمنت ورى قلبنا دقان إيمان خيسه السنين. هذا من علامات المنافقين. ربي صداد نمنها لخنا ربي هقيو كومي هقيو وانو مأبارو هقيو وانو متكيسو قلب والبوسو حميل والجرسو كلها هذا يأتي من الحسد. ما لي فنانين تاني؟ ما لي فنانين تاني؟ ومني مهاجرة قافتك رسول الله عليه الصلاة والسلام نميتك وتلسيني خسومان rasuli waan nyaachisuu dhabe xalxaan anaatu manatti galfataa jee keessumicha fuudhee mana galfate ofiifu xalxaan waan nyaachisu hin qabu faana jaartiidhaan jeen waanuma xiqqoo mana keessa jirtu san distii irra kaayiti distii waliin qalau qalau godhaa ilmaan mana keessa jiru halkanii haa akka waan ati nyaata godhu jirtu isaanii haa rafaniiti godhi jeen haaya jettee distii uwwiste waan qabdu distiirra keessee danfattineeyxe joolleen nyaataatu nu dhufu jira jettee osoo eeggattu hirribni fudhate aayinni sun sababaa sanitti butee jan odhaman. Keessumicha isaanii kana maal godhan beektaa? Nyaata xiqqoo qaban san dura kaayan jaarsaa fi jartiin xalahaa fi innilleen jartiin isaatiilleen akka nama isaa wajji nyaatutti isaa waliin gattaan bal nyaanne xiqqaa ofii isaaniitti hin nyaatan. Keessumicha san dura kaayaniiti nyaadhu jaaniin inni isaanis na waliin nyaatu jiran jee harka kaayee nyaata walakin isaan nyaachuutti hin jiran. Maaliif hin nyaanne? Yoo nyaata nyaanni isaaf keessumaa saniif illee hin ga'u. Maal jee rabbiin isaan faasee duuba? Ummata ansaaraa, ummata madiinaadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala wayuthiruuna calaa anfusihim lubbuu isaanirra caalchiisan jeen duuba. Walaw kaana bihim khasaasa, osoo beeltillin itti jirtu, osoo haajaa qabanii, osoo fedhii meqa qabanii, osoo wanni haajaan lubbuu isaanii osoo qoonqoon itti jirtu lubbuu isaanirra sahaticha caalchiisan duuba. Eena lhaadhihi lmaxabba eessa jirti jaalaltii tun ikhwaanii fillaah? Eessa jirti? Ani haaju obbolisi qiyyaa jiraatu, obbolisi qiyyaa qabaatu, ana dhabaatu. Eena hadhihi lmaxabba? Weena yaa ustaad, yaa barsiisaa eessa jirti? Yaa barataa eessa jirti? Yaa hawaasa eessa jirti jaalaltii tun eessa? Akkamin jannata seenuu teenna duuba? Haala kanaan xiqqoo qabnu irratti walii qudhu yoo dadhabne, haqannu yoon ifi jabeeffachuu dadhabne, nuura xiqqoo ifu yoo dhaamsu barbaanne, ikhwani fillaa walaa tanaajashu wal hin gowwomsinaa. Jaa rasuli alayhi salaatu wassalaam, walaa tabaagadu wal hin jibbinaa. Jaa rasuli alayhi salaatu wassalaam, wal hin jibbina waan jibbinsa isin jidduutti fi duraa fagaadha. Jaa rasuli sallallahu alayhi wasallam, walaa tanaazaa'u. Jaa rabbin aboo wal hin falamina, wal falmuun teessan suni
فتفشلوا وتذهب ريحكم إسن جابسيتي يا رب سبحانه وتعالى عدو إسن خنيتي يا رب سبحانه وتعالى عدو إسن قائسنيتي قمدو تعالى رب سبحانه وتعالى جابيني كيسان دبامي خبجاني إسن جدو فرامتي يا رب سبحانه وتعالى واني إسن قدنتي كون إسن قدنتوني إسن جدو رامتي يا رب سبحانه وتعالى أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم